goraa iddoo jedhama. Akka jiraattota naannoo kanaarraa odeeffadhetti ijaarsi pirojeektii kanaa kan eegale bara 2005 yeroo ammaa kana sadarkaa maalirra jira pirojeektiin kun qophii kana irratti xiyyeeffannee jira. Lagni Awwaas gandoota aanaa Barbaree keessatti argaman lama jal'isee misoomsuu danda'a. Ganda haroo naannoo fi goraa iddoo. Namoonni muraasni ganda haroo naannoo keessa jiraatan bishaan laga Awwaas jenereetaraan fayyadamanii jal'isee oomishaa jiru. Jenereetaraa fi akkanumaan malee waan biraa oomishnuun hin qabnas duratti. Hojii adda addaatiin gaasii nama miidha. Waan argattuu fi waan fuutuu walqixa illee dhufuu danda'a. Walillee dhufuu danda'a. Matoora namoomishee haga sana baasii garaagaraati baasanii baasii furdaa baasanii akkanatti namni baay'ee rakkatee jira. Namoonni ganda goraa iddoo keessa jiraatan garuu laga Hawaasiin oomishaa hin jiran. Lagni Hawaas oomisha jallisiif akka oolu pirojektiin jallisii birrii miiliyoona 16 akka hojjetamuuf qoratame. Lafa hektaara 450 misoomsa. Namoota harar irraa dhufanii qubatantu jira. Naannoo sanatti rooba gahaan hin jiru. Hanqinni roobaa hin mul'ata. Sababa sanaaf oomisha gahaan argatan turan. Waggaadhaa gara waggaatti deddeebi'anii himannaa yeroo baay'ee nu kaleessaniin kun qorannoon kun godhamee fi akkaataa itti jallisiin kun isaan qaqqabee bu'aa qabeessummaan oomishaa isaanii dabalee midhaan nyaataatiin of danda'aniif jechuudha kan karoorfame. Ta'us pirojektiin kun yeroo karoorfame keessatti hin xumuramne. Haga hojjetame turee jira. Bakka adduun dhiisanii turanitti deebi'an. Pirojektichuun karaa guutuu ta'een addaan dhaabbatee ture. Dhaabbachuu qofaa miti haaromsa dura rakkoo bulchiinsa gaarii hammaataa keessa ture jechaadha. Komiin uummataa illee dhugaadha jedhameetiin fudhatamuun hin danda'amu. Sababni isaa pirojektiin kun bara 2005 kan kenname. Pirojektichi yeroo karoorfame keessatti maaliif hin xumuramne? Kontiraakterri jalqabaa dadhabee keessaa ba'e. Isa itti aanutti kenname inni itti aanus akkasumatti dadhabee keessaa ba'e. Qofaa amma kontiraaktaroonni yeroo hojii tokko irraa fuutee tokkotti yeroo dabarsitu gidduutti yerootu fudhatama. Seerri wanni jedhu kontiraaktaruma jalqabaa saniin dhimmichi kan xumuramuudhaa qabu. Kontiraaktara biraatti dabaluudhaaf kontiraaktaroonni lamaan kun walii galtee uumuu qabu ofii isaaniitiif jechaadha. Sab kontiraata akka jedhamutti jechaadha. Kontiraata guddaan kontiraata xixiqqaa jalatti akka kennutti akkasitti walii galaniiti kontiraaktarri lammaffaan kan hojiitti seenee jechaadha. Adeemsa hordoftaniiti moo akkamitti? Adeemsi garraatti hordofameetumaan achii ammallee gad dhufanii even kontiraaktarri duraas nu dhufee saayitii kana sanitti kenneeti dhimmichi seera isaa eeggate jechaadha. Sanaan booda akka maanaajimentiitti ta'anii kun kontiraaktaraan hojjechuu waan hin danda'amneef koonforsiidhaan hojjetu jedhameet gara kanatti seename jechuudha. Yeroo sadaffaadhaaf amma waajjirri ofii isaatiin humnaan yeroo itti hojjetaa jiru ta'a jechuudha. Baajata ofii isaatii ramade. Ogeeyyii keenya achitti galchinee hojjechuun keenya kontiraaktaroota dhimma kanarratti hanqina qabanii fi dadhabbii qaban itti agarsiisudha. Kan lammataa immoo gaafii uummataa battalatti deebisuudha. Akkuma argaa jirru yeroo dhiyoo keessatti kan waggaa 3-4 ol fudhate gara 85 akkasirra gahuun keenya muuxannoo dabarsuudhaa fi qotee bulaaf deebisuudhaaf kanaaf itti galle jechuudha. Hawaasni naannoo kana jiraatanis ijaarsa pirojektii kanaa keessatti hirmaachaa turan. Karaa makiinaan deemu hojjennee karaa daandii ashawaan deemu beera dhiirana hirmaannee hojjennee jirra. Hojiin kun kan isaanii akka ta'e uummanni beekee jira. Beekes sagantaa baafnee jirra. Torban keessatti guyyaa 4 dhufanii hojjechaa jirani. Hirmaannan hawaasni gochaa turan akka yoo duraa ijaarsi pirojektichaa eegalu ho'aa hin turre harkifachaa dhufe. Yeroo baay'ee xalayaas gaafanne qaamaas gaafanne bulchaas gaafanne jirra. Wanti anarratti nu deeggarsa jiru xiqqoo laafaa jira. Akkaataan pirojektichi jalqaba itti qoratame mataan isaa. Hawaasa biratti karaa guutuu ta'een hubatamne. Ganda haroo naannoo keessatti hawaasni gara jalaa jiru guutumaan guutuutu jallisee kanarraa fayyadamuu dandeenya karaa jedhuun kaasa. Booda keessa immoo eeriyaan hawaasni fayyadamne jiru sun yoo laallamu dhaabbata bosonaatiin eeriyaa bosonaa keessa akka inni jiru karaa guutuu ta'e ilaallee mariirra geenyee xumuratti galleetiin hirmaannan kennallee bifuma jalqaba isaaniin akkaataa itti deemamuuf marii keessa jira mariin sun xumurame gara hojii qabatamaatti galuudhaaf deemaa kan jiru ta'uusaati jechaadha. Haalli teessuma lafaa pirojektiin kun irratti hojjetamaa jiru bu'aa bayii qaba. Kun istiraakchariin kun filuumii jedhama. Kaanaaliin keenya irra keessa darbaa bishaanni duraan ture sun jaluma dhiyaa jechuudha. Bifa kanaan gosa akkasii shan qabna kaanaalii kana keessatti. Kaanaaliin kun ooyiruu misoomni jallisii irratti oomishamu biraa hanga ga'utti naannoo kiiloomeetira 7 dheerata. Pirojektiin jallisii bishaanii kun laga Hawaas irraa eegalee hanga asitti jechuudha. Dheerina kiiloomeetira 4 naannoo ta'utti kanan argamu. Egaa bo'oon bishaanii kallattii kanaan bishaan geessuuf hojjetame kun naannoo meetira 25 kan ta'u lolaadhaan jalaa jigee tajaajilan ala ta'e si'a lammaffaadhaaf irra deebi'ameeti hojjetamaa kan jiru. Rakkoon isaa maali? Rakkoo kontiraaktaraati. Kontiraaktara dura hojjatee jechuudha. Reeshoo isaatu sirrii hin taane. Simmintoo baay'ee xiqqoo ture. Yeroo roobni rooba injikse.
biyoon irra taa'emmoo biyyoo hayaa jedhamudha kan jigudha. Kanaalii akkasii reeshoon isaanii baay'ee gadi bu'aa kan ta'e kan fuulduratti ni cabu jennee yaadne isaan cabsineerra kanaalii naannoo meetira 50 ta'u caccabsine akka haraatti hojjanneerra. Ijaarsi piroojeektii kanaa yeroo karoorfame keessatti xumuramuu dhabuun rakkoolee garaagaraa uume. Fakkeenyaaf ashawaan hin dabalate baajoon ashawaa makiinaan tokko amma gara naannoo 2021 bitaa jirra. Yeroo sanatti garuu 2013 bitaa hojjetame waa hunda dabaleera. Ijaarsi piroojeektii kanaa xumurame tajaajilaaf akka ga'u hordofamuu qaba. Xinxalli gadi fageenyaan gaggeeffamu ariitiidhaan itti seenama. Ariitiidhaan waan itti seenamu sun yookaan iddoo tokkotti cittee dhaabbata. Kun waan karooraan ala hojjetamaatiin hin ture ta'uu isaa sirriitti kan irraa barannee fi uummannis kana 1, 2, 3 jedhee kan nutti hime ta'uu isaa waan hubannee fi gara fuulduraa rakkoolee akkanaa kana salphisuudhaaf karoora keessa galfannee uummata wajjin taanee qindoominaan kan hojjennu ta'uu kaasuudhaan rakkoo kana karaa gara fuulduraatiin salphisna amantaa jedhuun qaba. Piroojeektiin kun qulqullinaan hojjetamee xumuramnaan hawaasni naannoo kanaa jallisiin ni oomishu. Jiruuf jireenya isaaniis ni fooyyeffatu. Kuni akka galma ga'uuf abbaan taayitaa misooma jallisii Oromiyaa hordoffii walirraa hin cinne gochuu qaba.